Naboma. Fayya kisin. Fayyuma. Naboma. Naboma. Okay. Tajani njeda ma? Eishi. Yeroo hunda namoota karaa adda addaatii miidhaman ni gargaara. Guyyaa irraa kan ammoo namoonni rakkoo keessa nutti banii gara mana keessanii kana dhufnee waan dandeenyu akkasiin gargaaruufiidha. Mi akkami jireenyi simbira maal fakkaata? Shaggaadha. Shaggaadha. Rabbi si mi'a gargaaru. Akkami? Rakkoon qabu? Rabbi si mi'a gargaaru. Rabbi si mi'a gargaaru. Akkami amma ijji keessan isin hin argitu? Hin argitu. Ilaaltu. Hamtuu isin hin laalu? Ayi. Lachuu? Lachuu ilaaltu. Xeefii kiiloo 25 ni binneerra. Kun immoo zayitiidha. Abbaa litira 3ti. Ni ta'u ansoolaadha. Asiin ta'uu danda'udha. Kun pijaamaadha. Kun tokkodha. Akkaan meeshaan bitamee irraa fedha. Gammadan? Gammade. Kennaa kana kan isin erge Haannaa Asaffaa fi Ababaa Gaaddisaa jedhamu. Isaanidha waan gaarii kana kan isiniif godhe. Isaaniin eebbisa. Rabbi isaanii haa gargaaru. Aamiin. Idmee isaaniif haa kennu. Aamiin. Ijoollee isaaniif. Biddeena isaaniif Rabbi haa kennu. Aamiin. Rabbi isaaniif haa gargaaru. Aamiin. Isinis carraaqxanii asitti kan dhuftanii, gizee lamaa dhuftanii dhagaafattanii Rabbi isin haa gargaaru. Aamiin. Biddeenni keechanii, gabataa keechanii saffii haa ta'u. Aamiin. Rabbi immoo uffaltanii uf jettanii kan nyaattu biddeena isin haa kennu. Aamiin. Haadaas, abbaas, obboleettas, ijoollee keessan osoo jiraate nagaa nu haa ta'a. Aamiin. Rabbi isin haa kennu. Aamiin. Akka adeemtan karaan illee bal'aa. Aamiin. Rabbi isin irraa, amaa isin irraa qabu. Aamiin. Nagaa olaati, nagaa bula. Aamiin. Isaanumaafis kan na erganeessaniifis naa himan. Aamiin. Eebbistee naan jaa. Rabbi isin duubaa adeemu. Aamiin. Sin fuuldura adeemu. Aamiin. Ishi.